Aruuzatiin cidha gammachuu wajjin dhufne arra dabaalli ijoollee babbareedduu dhungoo shaalaan baga waan harkattan jenna adde Caaltuuf obbo Khaliilii. Aruuzatiin cidha gammachuu wajjin dhufne arra dabaalli ijoollee babbareedduu dhungoo shaalaan baga waan harkattan jenna adde Caaltuuf obbo Khaliilii. Bultii diiniin gad dhaabbatte tan guyyuu qabduu mirqaanaa kaapitaalisii jaalala rakkattuus qabaattuus yoomuu walqixa isiinummaa wal jaaladha riskiinis isiin barbaadde tan baaraa fi lixaa namni imaana qabu haqa rabbii firraa tiksaa silaaseessaa walxixaa misirroonni keenyaas eebagaa gammaddan wajjini bultii teessaniif isiniif haa taasisu akka Aliyyi Faaximaa rabbiini baga waliif isin qoode duruu wal arkuudhaaf hawwaadhaa turtanii as boodaan jiraadhaa jiruu bareeddu hayaataa dasdasii jiruu qananii as boodaan jiraadhaa jiruu bareeddu hayaataa dasdasii jiruu qananii. Aruuzatiin cidha gammachuu wajjin dhufne arra dabaalli ijoollee babbareedduu dhungoo shaalaan baga waan harkattan jenna adde Caaltuuf obbo Khaliilii. Dhalaan bultii bareechitu takkaan tolchitu jiru nasabee kantuu bashaashaa dhalaanuu gwayyuu hiraartuu haqaartuu cinqiidha sun beekii qushaashaa abbaa manaa gaarii jechuun sasseeqaa kanii jiraatu haadha mana isaatiis kan godhuu ganamuu shaasha buharsaa mirga si eegaa jiruu sirraa tolchee taasisa bultii si kaayishaa. Talaalli jaalalaa godhaaf onnee sirra buusa gurshaa abbaa manaa jechuun beekii kunoo kana kakanaan tahin baraa qushaashaa. Abbaa manaa gaarii jechuun sasseeqaa kanii jiraatu haadha mana isaatiis kan godhuu ganamuu shaasha buharsaa mirga si eegaa jiruu sirraa tolchee taasisa bultii si kaayishaa. Talaalli jaalalaa godhaaf onnee sirra buusa gurshaa abbaa manaa jechuun beekii kunoo kana kakanaan tahin baraa qushaashaa. Aruuzatiin cidha gammachuu wajjin dhufne arra dabaalli ijoollee babbareedduu dhungoo shaalaan baga waan harkattan jenna adde Caaltuuf obbo Khaliilii. Arrabaa fi ilkee jechuun gaafa gaariitis baraa wal dhawaa ilka miidhaan hurreessa arrabninis mi'aa dhandhama rakkoo tiiknikaa mudannaan dafanii sirreessan walumaan gaafa dubbiin akkas taate suutumaan dhaabbadhaa sirreessaa walumaan bultii teessattis baay'isa waliinis ja'uu afuunaa lillaa bultii keessattis baay'isa waliinis ja'uu afuunaa lillaa walyaamaa maqaa bareedaa sasseeqaa bulaa wajjumaan jaalaltii dhugaatiis barkunoo kana tolchituu hayaata namaa walyaamaa maqaa bareedaan sasseeqaa bulaa wajjumaan jaalaltii dhugaatiis barkunoo kana tolchituu hayaata namaa. Aruuzatiin cidha gammachuu wajjin dhufne arra dabaalli ijoollee babbareedduu dhungoo shaalaan baga wal harkattan jenna adde Caaltuuf obbo Khaliilii. Jaalaltii qulqulliin tan keessaa hin jirre gagaan fiddee waliif firoomsiti nama dur waliif alagaa waliif dubbatuu barbaannaan fuularraa baraa wal beekan qananii hayaata wajjumaa ni argan onnee waliif dheebattee wal taatee jaalala walumaan ni margan aruusoonni keenya baga wal harkattan janna baga riskiidhaa sarkadhaa guddadhaa waliin dagaaga rabbiin isinirraa qabu wal dhabaa fi rakkinaaf deegaa. As boodaan jiraadha jiruu bareeddu, hayaataa dasdasii jiruu qananii. As boodaan jiraadha jiruu bareeddu, hayaataa dasdasii jiruu qananii. Abbaa manaa gaarii jechuun sasseeqaa kanii jiraatu, haadha mana isaatiif kan godhu ganamuu shaasha. Bohaarsaa mirgasii eegaa jiruu siirraa tolchee taasisa bultii si ka Aayishaa. Talaalii jaalalaa godhaaf onnee siirra buusa gursha. Abbaa manaa jechuun beeki kunoo kanaa, kakanaan tahin baraa qushaashaa. Talaalii jaalalaa godhaaf onnee siirra buusa gursha. Abbaa manaa jechuun beeki kunoo kanaa, kakanaan tahin baraa qushaashaa. Aruuzatiin cidha gammachuu wajjin dhufne arra dabaalli. Ijoollee babbareedduu dhungoo shaalaan baga wal harkattan jennaan addee Caaltuuf obbo Khaliilii. Aruuzatiin cidha gammachuu wajjin dhufne arra dabaalli. Ijoollee babbareedduu dhungoo shaalaan baga wal harkattan jennaan addee Caaltuuf obbo Khaliilii. Baga wal harkattan jennu addee Caaltuuf obbo Khaliilii.